Magaalaan Finfinnee bara 2025tti magaalota Afrikaa keessaa magaalaa manni kiraa itti qaalii jaamuudhaan sadarkaa kurnaffaa keessa akka galtu tilmaaman. Suudaan lammiilee Ameerikaa Kolombiyaa afur ukkaamsuu hordoftee loltoota Suudaan irratti waraana bobbaasuu Ameerikaan beeksifte. Itoophiyaa fi Zaambiyaan damee waraanaatti waltumsuudhaaf walii galtee mallatteessuun dhaga'ame. Bara waraana Itiyoo Eertiraatti ajajaa waraana lafoo ta'uun Eertiraan lolaa ture pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa duraaniitii fi qondaala mootummaa federaalawaa ta'uun hoogganaa ture obbo Abbaa Duulaa Gammadaa buufanni Assab qaama Itoophiyaa kutaa biyyaa Walloo akka ta'e dubbate. Daawwattootaa fi hordoftoota lammii miidiyaa nageenya keenya bakka jirtan maratti isin haa ga'u isiniin jenna. Kanneen amma dhageessan hanga footoo oduutiin irraatii amma bal'ina oduu isinitti. Magaalaalee Afrikaa manni kiraa itti qaala'uun keessaa tokko tan taate Finfinneen dhuma bara 2025tti magaalota Afrikaa kiraadhaan sadarkaa kurneessaa qabachuu isii gabaasni Business Insider ragaa odeeffannoo kuusaa odeeffannoo toora intarneetii addunyaa naambehoo irraa waabeffachuun mul'iseeti jira. Akka gabaasa kanatti magaalaan Finfinnee indeksii kiraa mana magaalaatiin kanaan dura sadarkaa 22ffaarratti Afrikaa irra kan argamtu yoo ta'u akka addunyaatti ammoo sadarkaa 202ffaarratti kan argamtu ta'uun gabaafame. Haa ta'uti malee haalli amma kiraan manaa magaalaa Finfinneetti itti dabalaa jiru hoggaa dhalamu Finfinneen magaalota Afrikaa manni kiraa itti qaalii ta'e ta'uudhaan bara 2025tti sadarkaa tokkoffaa kan qabattu ta'uu gabaasni kun addeesseeti jira. Kunis magaalota ardii kana kireeffattoota qaalaan keessaa tokko tan taasisu yoo ta'u magaalaan Afrikaa kibbaa Finfinneetti aantee 21ffaa Keeptaawun sadarkaa 21ffaa yoo taatu addunyaarraa immoo 218ffaa qabachuun ifame. Akkasumas magaalaan Kigaaliidhaa immoo sadarkaa 16ffaa akka addunyaatti 264ffaa ta'uunis gabaafameeti jira. Akka Business Insider jawtii gatiin kiraa manaa dabalaa dhufuun jiraatota magaalaa Afrikaa keessa jiraataniif bara kana qormaata guddaa ta'uu ibseeti jira. Baasii mana jireenyaa olaanaa namoota dhuunfaa fi maatii garaagaraa qarqara magaalotatti akka ce'an kan dirqisiise yoo ta'u kunis baasii geejjibaa akka dabalu yeroo imalaa akka dabaluu fi oomishtummaa kan hir'isa ta'uu ibseeti jira. Kana malees maatiin galii gadaanaa fi jiddu galeessaa qaban miidhamuus ibseeti jira. Daldaltoonni hedduun baasii isaanii uwwisuuf bakka biraatti jijjiiramaa jiraachuu fi hojii addaan muraa jiraachuun ibsame. Kanarraa kan ka'e mana ta'anii hojjechuun bal'inaan mul'achaa kan jiru yoo ta'u dhaabbileen daldalaa tokko tokko furmaata akka argatan kan gargaaran ta'ullee ibse. Kiraa manaa olaanaawwan wirtuu daldalaa ijoo ta'an akka hin arganne dandeessisaa jiraachuu fi dhiibbaan kun magaalota hedduu keessatti walqixxummaa dhabuu hammeessee qobsuma seeraalummaa fi hanqina mana jireenyaa akka babal'atu gumaachuu fi fayyaa barnoota qulqullina jireenyaa waliigalaa irratti dhiibbaa hamaa geessisaa jiraachuu ibse. Xiinxaltoonni Business Insider akka ibsanitti deeggarsa mana jireenyaa gatii madaalawaa babal'isuu naannoo fedhii guddaa qabutti to'annoo kiraa daldalaa fi bu'uuraalee geejjibaa fooyya'uudhaan naannoo magaalaa haala gaarii walitti hidhuu dabalate jidduu seentummaan imaammata mootummaa Itoophiyaatiif barbaachisaa ta'uu cimsee dubbate. Mootummaan Ameerikaa lammiileen Kolombiyaa afurii fi dhaabbileen isaa to'ataman afurratti Suudaan qoqqobbii kaa'uu hordofe waraana siviilii Suudaan bu'aa argachuuf neetwoorkii idil addunyaa ijaaruu isaanii himachuun waraana isii gamasitti bobbaasuun dhaga'ame. Lammiileen Ameerikaa kutaa Kolombiyaadhaa maqaan isaanii Alvora Anderez, Claudia Vivina, Meetio Andresii fi Monika Monzo jedhaman waraana Suudaan keessatti deemaa jiru keessatti waraana Kolombiyaa duraanii bobbaasuuf shiraxatan jechuudhaan loltoonni Suudaan ugguran dhagahuudhaan Ameerikaan waraana isii waraana Suudaan irratti bobbaasaa jiraachuun ibsame. Loltoonni Ameerikaa duraanii Suudaan shakkitu kunneen erga biyya baha Afrikaa gahaniin booda humna deebii ariifataa Suudaan kan humna mootummaa Suudaan walii lolaa jiru leenjise jechuudhaan himatte. Qondaalli ministeera nageenya Ameerikaa John K. Horley ibsa kanneen humni deebii ariifataa Suudaan daa'imman dabalatee namoota nagaarratti xiyyeeffachuun fedhii akka qabu irratti deebiin agarsiisaa jechuudhaan dubbate. Gochi gara jabinaa gareen kun raawwate wallabdee kanaaf bobaa naannichaa daran hidda gadi fageeffachuun gareewwan shororkeessummaa akka kaaniif haala mijaawaa ta'e kan uumuu jechuudhaan ibse. Suudaanitti bara 2023 irraa as waraanni biyya keessatti erga ka'een booda lola cimaa keessa kan turte hoggaa ta'u namoonni miiliyoonni 12,000 qabxii afurii ol qe'ee isaanirraa buqqa'u Al Jazeeraan gabaaseeti jira. Itoophiyaa fi Zaambiyaan damee waraanaatiin waltumsuudhaaf guyyaa irraa waliigaltee waraanaa mallatteessuun dhaga'ame. Itoophiyaa fi Zaambiyaan damee waraanaatiin waltumsuuf waliigaltee mallatteessuun ibsameeti jira. Hoogganaan raayyaa ittisa biyya Itoophiyaa Fiild Maarshaal Bilaanoo Juulaa hoogganaa raayyaa ittisa biyya Zaambiyaa Leetinaal Jeneraal Jeefer Zeelee waliin mari'achuun ibsameeti jira. Fiild Maarshaal Bilaanoo Juulaa Itoophiyaan nageenya naannootii fi tasgabbii naannaatiif kutannoo cimaa qabaachuu ibseeti jira. Itoophiyaan dhiyeenya kana biyyoota addunyaa ciccimoo waliin hariiroo tumsa waraanaa waliin mallatteessuu kan itti fuftee hoggaa ta'u Ameerikaa, Raashiyaa fi Chaayinaa
ولين إفان فتي هريرو ورانا وجمال التجتو تربي خن خيس أمو إثيوبيان بيه هندي وجين هريرو ورانا في توم سجرا تايسوف ممتش من استيرا بيه هندي نار ديرا مودين في الفنية خلو فتوني مامي إثيوبيان هريرو زامبيا ولين كابتو دران جمسو فكو جتن في اللي مارشال برانو جولا قللشا خن بسيوغاتو أججان ورانا زامبيا لتنار جنرال جيفيري زيليس جمساتين تومسي ورانا هم دنديتي فويا أمو في فكده مما وليني قدسو كان كرجارو تو بسيت جرا موتنو في أجمان ورانا إثيوبيا لولا أدوار إيجليك أبو في هرافورا قوتما إثيوبيا نتا خندين كسيفتي لتنار جنرال جيري زيلين وان باي رابرتشوف ولين هجتشوف كانو خاصي خنا دچون دبت إثيوبيان غافي زامبيا دمي ورانا ددرت ولين هجتشوف ديجتي فلچو سيتي غمچو غدا قباچو سيبسي مريتن هردفون منستر رايا تسبيا ديتا منستر خته مارتا ليوجي غتيسا زامبيا مومبو حاموندو ولين وليغلتي ولين هجتشو ملتي سجراچو إبسي وليغلتين تون بيوني لمان إجارسا ورانا ميا نغينيا برنوتا لينجي ورانا اندستري ورانا دمي ون برورتي ولين akka hojjetan kan taasisu ta'uu ulaalaan miidiyaa intarneetii raayyaa ittisa biyyaa leetanaal koloneel Wubshet Coqol gabaaseeti jira. buufanni galaana Assab qaama Itoophiyaa kutaa walloo ta'uu pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa duraaniitii fi dalli mootummaa Itoophiyaa duraanii obbo Abbaaduulaa Gammadaa yaada miidiyaaf kanneen dubbateeti jira. Dhimma buufata galaana Assab ilaalchisee qondaaltonni mootummaa fi aangoonni mootummaa Itoophiyaadha Assab qaama Itoophiyaa ta'uu yeroo garaagaraatti dubbachaa turuun ni beekama. Haaluma kanaan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa duraanii kan turee fi bara mootummaa wayyaanatti qondaala mootummaa olaanaa ta'uun gita aangoo adda addaatiin hojjechaa kan ture obbo Abbaaduulaa Gammadaa guyyaarraa gaazexaa bariisaatiif yaada kanneen buufanni galaana Assab kutaa biyyaa qaama wallooti. Assab qaama Eertiraa wanti godhu tokkolleen hin jiru ifumaa fi iyyan jechuudhaan mootummaa Eertiraa qeeqeeti jira. Eertiraan hin turre akkamiin akka dabarfamtee Eertiraaf kennamte naaf hin galle jechuudhaan obbo Abbaaduulaa Gammadaa seenaa keessatti namoonni Itoophiyaa bulchaa turan Itoophiyaa kan hin jaalanne akka ta'an dubbate. Akka fakkeenyaatti bara mootummoota dabaranii keessa Jabuutiin tan gurguramtee hoggaa taatu bara mootummaa wayyaanee keessa ammoo Assab dabarfamtee mootummaa Eertiraatiif kennamuu dubbate. Kanaaf biyyi tun kanaan dura namoota jaalala isii hin qabneen bulaa turte jennee amanna. Kajoo obbo Abbaaduulaa Gammadaa amma garuu hooggantoota jaalala dhugaa qabaniin bulaa jiraachuu himeeti jira. Kanaaf ammoo seenessa waloo jaaraa daangaa isii sarbame qabachiisuuf mootummaan Itoophiyaa hojjechaa turuu hime mootummaan akkuma barbaade hidhaaromsaa Itoophiyaa hidhee xumuruu eebbisiise. Akkuma barbaade ammaas gaazii uumamaa lafa keessaa baasee eebbisiise. Akkuma barbaade misooma indaastirii hedduu irratti hojjeteeti jira. Mootummaan akkuma barbaade misooma magaalaa jalqabeen magaalota hedduus bareekkiti jira. Mootummaan akkuma barbaade buufata galaana Assab akkuma gaafate ni deeffate jechuudhaan miidiyaa bariisatti obbo Abbaaduulaa Gammadaa dubbate. Obbo Abbaaduulaa Gammadaa bara waraana waliinii Itiyoo Eertiraa ajajaa waraana lafoo ta'uun naannoo Affaar Bureetti waraana Eertiraa wajjin wal lolaa turuun ni yaadatama. Daawwattootaa fi hordoftoota lammii miidiyaa irraa oduun yeroo kanaaf qabanne kanaan gammaatti hordofaa turtanii turtii gaarii.